Ilmaan Booranaa Bareentoo warra gadaa shanii akkam jirtu Oromoo nagaa keessanii? Qaruuraan seete moo kan Chaayinaan oomishte moo siidaa masaraa seete kan barri ijaarte Oromummaan dhiiga lafeen wal maka. Oromoon cabsa jechuun kun dhugaa yakka. Dildila Chaayinaa seete isan qabne umrii moo bilbila salfii itti kaatu san si fakkaate tarii. Ulee ofii darbee maaraatoonii kaatee injifataa jaamaan wanta rabbiin uume uumama ganamaa cabaa ilma namaan wanta garaa jiru arrabni dubbata wanta jedhamerraa hayyuun maal hubata afaanii walin seeqaa harka dumuceessanii harka dacha'ee jiru ni jira nageenyi hubadhaa gurraatu dhagaa malee onneetu qalbifata namni badiidha kee nama galaafata. Oromoon okkotee suphee seete kan darbattee daaktu. Oromoo okkotee suphee seete kan darbattee daaktu. Moo hanqaaquudha si fakkaate kan cabsitee cuunfattu. Cabuuf cabsuu caalaa kan garaana nyaatu maalummaa Oromoo gaafaati wallaaltu. Namni gubateen barre abiddaan taphata. Oromoodhuma baruudhaaf cabsuudhaaf ni yaalta. Isa ciccitan jedhamne daaraa dhadhaannee ciniinnannee kaanee shira nutti xaxxan akka mana sharaaratti harkaan marree fuunee baay'ee dabarsinee jiraannee har'a geenye. Wanta ati jettu kana laayyootti biran geenye ifarraa kana laayyootti biran geenye Oromummaan hin cabu kan naada uumamaa lafattis awwaalamee hin nyaatamu rirmaan wanta uumaan uume cabsee wanta uumaan uumame hindasaa fageessee ni buqqifamaa namaan ni cabballeeffamaa namaan wanta salphaatti duukan salphaatti cabu mi'a Chaayinaa galee distii haadha mana keetiif bitte sana cabsuudhaaf maal yaalle. Nyaannillee keessa jira tokkotee ho'a gubbaatti tisin qubata. Garuu sitti murteessu Oromoo gaafa je'an singalle fakkaata. Shomboqqoo hoffaa seete kan qilleensi cabsu. Modhukkee bonaa seete kan awwaarri hafarsu. Namni hojii ofii dadhabe wanta hin jirre odeessa. Fira yoo qabaate Amaanu'eelii geessa. Gaafa aspaaltii walakkaatti dhiigni barattoota akka bokkaan roobe. Ittuu caale malee Oromoo yoom cabe. Inni kalee dabtaraan moone nu bobbaastanii taankii Oromoo ajjeese malee Oromummaa mitiim lakkii inni maxarayyeesii fi kilaashii nu dhukkaase Awurooppaarraa ergise qabsaa'ota ajjeese malee qabsoo yoom ajjeese. Egaa dhagaarra firii buustee margi keessaa ba'a. Dhagaarra firii buustee margi keessaan ba'u nutu Oromoof du'a malee nutu kaayyoof du'a malee Oromummaan hin du'u. Bubbaa ajaa gabaa baastee yoo funyaan qabate gabaan jibbamuun bubbaa keetii maaliif si ajaa'iba? Bitata wallaalanii ni komatu gabaa. Oromoo yoo si jibbe humnaan cabuu qaba. Namni waan hojjeteen jibbama hojiin jaalatama daba siyaasa keetii jaalatuun Oromoodhaaf dirqama. Isa gaaddisa bal'aa kan hiddisaa jaba. Oromummaa miti odaan Oromoo yoo humna addaa qaba. Dheebuun bonaa hammaateef baallisaan harcaatu wanta lafarraa miti odaa Oromoodhaa bakakkaan waaqaatu odaatti nurraan buutu. Isa gaaddisni bal'aa kan hiddisaa jaba Oromummaa miti odaan Oromootu humna addaa qaba. Dheebuun bonaa hammaateef baallisaan harcaatu wanta lafarraa miti bakakkaan waaqaatu odaa Oromootti buutu. Namni sareetti michoome lafa raqaa dhaqa iddoo salphinaa oola waraa jaalle jedha Oromoo akkam buunee boolla osuma lubbuun jirru akkamiin mooraa diinaa galla Oromoof duunee yoo buunees awwaalli keenyaaf kan diinaa ta'uun qabuun oolla walqixa fayyadamne jennee hunda caalaatti dhumne akka jechaa miti hayyootatti dhabne harmeetutti dhabe harma kun ciqileef morma gaafa seebootu taankii cabsee qe'ee baase Oromoon gaafa sin cabuun ni yaadda amma. Nama dhuunfaa irratti osoo kaayyoon keenya rarree tarii silaa baay'eetu yaadda maaltu nama dhuunfaa irratti osoo kaayyoon keenya rarree tarii maaltu ta'a jedhee baay'ee yoo na yaaddee akeekni keenya mul'ataadha kaayyoo gamtaaf waloo raachi iyyaa ooluus leenciin dhugiin galu osuma gateetti Ramadaan kaleen hin qoorin
dhagaa ofiif ba'atte immoo nu baachiisuu hin jarjarin. Keessoo jirrutti harka wal qabannee akka hidda dambii wal keessatti hidhannee imala jarjarsinee akka galii dhaqqabnuuf annan badee erga waa badanii akka ofirraa hambisnuuf garaa hiruu dhiifnee hiriirree wal faana gumaa wareegamtoota olleen buliin baasna. Warri isin duraallee Oromoo cabsuudhaaf namni yaaliin darbe hin jiru. Warri isin duraallee Oromoo cabsuudhaaf eentu yaaliin darbe hunduu ofiif cabee milkaa'uu dadhabee wanta yaadamne yaadin kalee sarraa bari yaalullee hin dandeessu kalee mitim harri. Kanaaf abjuu algaa keetii dhugoomsuuf rakkatta adurree fantuuta soddomsuudhaaf yaalta yaalami jaaloo koo. Kanaaf abjuu algaa keetii dhugoomsuuf rakkatta adurree fantuuta soddomsuu kajeelta yaalamuutu siif falla jaaloo deemtee haakima maraataa. Sagal wal faana dhaltuus gaangeen harreen elmatta. Sagal wal faana dhaltuus harreen elmatta. Bofa qaama summiirraa dawaanii eeggatta. Kan du'ee awwaalaa ka'ee gala malee gaangeetu miixatee lakkuu dhala malee. Hamma utaaltuyyuu injiraan tafkiin dhaqqabdu. Otuu isiniin cabsaaf yaaltu caquun kan keen haftu. Falmin falmannaa yaa lammii koo qabsoo fi xabaasnaa qomoo koo harka wal qabii kayyaa qeerroo. Dhiigni barataa dhangalaate lubbuun kumaatamee erga baate obsa sakamiin sarmina roorroo. Qabna madaa kulkuulatite harkaan olee farmachite isa ormaa duulee galaafate salphina foontuu foonfii nyaate dhaloonni har'aa hoof barate sirna kaleessaa maaf kajeelte. Lakkiin taatu dhiisisin baastu saba diibdee ormaa faantu. Citaa takkaaf manni dhimmiftu saba dhiibdee ormaa faantu citaa takkaaf manni dhimmiftu furmaata dhugaaf tokko carraa diinni sossobee sin bitin gara ejjennoo qabaadhu akka goota dhugaa Oromoo jiraani moota. Hin arganne sabni waan barbaadu har'aas rasaasaan diinni nu waadu. Dhiiga dhalootaan qoosuun hin taatu sabab baqadhu ormis hin baastu. Roorroo jibbee kan bilisummaa hawwee wareegamuu sin qabu sodaa qawwee. Teenyee baraan dukkana baaruu mannaa har'aas qabsoon fala barbaaduu qabna. Roorroo jibbee kan bilisummaa hawwee wareegamuu sin qabu sodaa qawwee. Teenyee baraan dukkana baaruu mannaa har'aas qabsoon fala barbaaduu qabna. Beekta sabni Oromoo galaana har'aas mataa kan keerra yaana haqaan falmannee bilisa baana. Maal godhaa labsii meeqa baaste hayyoota Oromoos doorsisa kan kee kamiin milkoofte. Tankiif madaafa kee bobbaastu doorsisaaf ajjechaa nammaattu Oromoon obboodatti hin deebitu. Dhiigaaf dhugaa dhabnee hin jiraannu galii walabummaa margannu qeerrooniif olleeyyaa jidhannu. Dhiigaaf dhugaa dhabnee hin jiraannu galii walabummaa margannu qeerrooniif olleeyyaa hidhannu. Teessoo maqaa yoomuu feenu Oromoon falmaal biyya isaaf lubbuu kenne qeerroon. Abbaan garaa har'as garaadhaaf bitamaa nyaatee quufnaan dhufte see bilisummaa. Ilma ajjeesanii haadha gubbaatee echisu haadha hiyyeessaa har'allee ni boochisu. Osoo sabni koo lixaaf gujii dhiitamu reeffi lammii koo allaattiidhaan nyaatamu. Bara gammachuu lammii koo maa boochisu haga Oromoo jarri kun nu doorsisu. Kayii qeerroo walqabii harkaa roorri isaatti buusi bakakka. Qabsooyyaa finiintu jarana barri roorroo dhumni barana. Jajjabee koo leenca bosonaa babbaroodaa kottu yoona. Jarri nuuf hin ciiftu gonkumaa kana caalaa obsuun gowwuma.
haqaa fi abbaatu falmataa hidhannoo qawweetu furmaata kaayii qeerroo walqabii harkaa rorri isaatti buusi bakakka galatooma nagaan haa tura.